Namoonni mallattoo biyyoolessaa United States sadii du'aan boqotanii jiran. Taphataa kubbaa saaphanaa beekamaa Biil Raasel umurii isaa waggaa 88, taatoo fiilmii saayinsii Star Trek jedhamu Nichelle Nichols waggaa 89, koomeediyaaniif taatoo Pat Carroll immoo waggaa 95 du'aan boqotan. Raasel nama ogumasaan beekamaa taphataa gatii qabu jedhamuun yeroo shan yeroo 12 immoo tapha taphate walii galaa irratti beekamtii nama argate. Meedaaliyaa warqee olompikiif waa baay'ee barreessitoota kubbaa miillaatiin seenaa waldaa kubbaa saaphanaa NBA jedhamu keessatti taphataa guddaa ta'uun filatameera. Liigii ispoortii gurguddaa Ameerikaa kamiyyuu keessatti leenjisaa gurraachaa jalqabaa ture. Kubbaa saaphanaa malees Raasel falmaa mirga namaa yoo ta'u, hagayya 28 bara 1963 guyyaa haasaa beekamaa Dr. Martin Luther King abjuun qaba jechuun dhageessisan isaan cina dhaabbatanii turan. Pireezidantiin Yuunaayitid Isteetsi duraanii Baaraak Obaamaan Raasiliin meedaaliyaa walabummaa ka pireezidaantummaa badhaasaniiru. Du'a Raasil ilaalchisee ibsa kennaniin pireezidaanti Joo Baayiden atileetota seenaa keenya keessatti gurguddoo keessaa tokko shaampiyoonaa shaampiyoonotaa yeroo hundaa ka ta'e akkasumas nama gaariif lammii Ameerikaa guddaa waadaa Ameerikaan galte bakka lammiiwwan Ameerikaa bu'uun guutuuf waa danda'u hunda kan hojjeteedha ittiin jedhan. Nichelle Nichols gahee isheen qondaala quunnamtii leetinaant uuraa taatee televiziyoona jalqabaa fiilmii Star Trek irratti taphatteen taatoof barreessituu dubartoota gurraachaa Hooliwuud keessatti argamaniif danqaa cabsite turte. Ilmishee taatoo Kaayil Joonsan akka jedhetti Nichelle sababa dhibee uumamaatiin dilbata darbe magaalaa Silver City, New Mexico keessatti du'aan boqotte jedhee jira. Ifni ishee akkuma gaalaaksii durii amma yeroo jalqabaaf mul'achaa jiru nuufis ta'e dhaloonni dhufu kan itti gammannuuf irraa barachuuf kaka'umsa akka argannu nu biratti hafaa jechuun Joonsan dilbata kaleessaa feesbuukii isaa irratti barreessee jira. Jireenya sirrii seen jiraatti hunda keenyaaf fakkeenya ta'a jedheera. Fiilmiin Star Trekiif fiilmiiwwan kabiroo irratti taatoo ta'uu bira darbite dhiyeenya kana agarsiisa televiziyoonaa Heroes jedhu irratti akka adaadaa gurbaa humna iccitii qabu tokko ta'uun hojjetteetti. Nichols waggoota dheeraaf naasaadhaaf nama qacaruun tajaajiluudhaan namoota saphxiqqaaleef dubartoota gara dirree hawaa akka dhufan taasifteetti. Pat Carroll koomeediyaanii tapha televiziyoonaa fiilmii hojjechuudhaan waggoota kurna hedduudhaaf hojjetaa turte. Caesar's Hour agarsiisa jedhamuun badhaasa Emmy kan injifatte yoo ta'u The Little Mermaid keessaa sagalee ursullaa turte. Carroll dhuma bara 1940 irraa eegalee fiilmiiwwaniif agarsiisa televiziyoonaa kabiroo hedduu keessatti taphatteetti. Intalli ishee keessaa tokko Tara Carrison Instagram irratti akka barreessitetti namni hundi har'aaf guyyaa guyyaadhaan gara fuula duraatti illee waanuma fedhe irratti kolfa sagalee ishee guddaatiin akka isee yaadatuuf isee kabaju barbaanna. Sababiinsaas dandeettiif jaalala ishee qaroo ta'e kana cinatti anaaf obboleettii koo keeriidhaaf ka kennaa hunda caalu yeroon kun yeroo gaddaa ta'uyyuu qoosaaf dandeettii kolfaa nutti guutaa nu guddisuusee yaadachaa hafnaa jette. Qophiin Ameerikaaf uummata ishee kanarraa kanuma torban qophii biraan hanga walitti deebinutti nagaatti.